naasirrate yeroon jedhu naasirrachuu dida. Ta'ee yeroon jedhu ta'uu dida jechuudha. Amma jiraa wajjin araaramni jedhe waan hundumaa mucaa kiyya otoo isheen boossuu jechuudha. Otoon ilaalu tokko lama hin caalu jedheen jechuudha. Otoo isheen boossuu otoo isheen akkanatti na ilaalaa boossuuti gashe. Garaa kutadhee jechuudha. Natti dhaga'amuu didee miti baay'ee tokko natti dhaga'ama. Yaa'u nama mucaa keeyyuu haa ta'u mucaa kee jechuudha. Mucaa kee miti namni si faana jiraate tokkoyyuu sittiin dhaga'ama yeroo si biraa deemu yeroo si biraa fagaatu jechuudha. Amma immoo jechuudha soorii garuu taaluun baay'ee na qabee jira. Aarii kana faanas jechuudha. Gaddis jira boo'uunis jira. Kana hundumaa murteessee jechuudha. Ijoollee isaan kanaaf jedhee yeroodhaan akkana murteessu. Amma immoo yuutuubii dhiisii bakka maal akka barbaade naan galle bakka gola keessatti na gashee na hacuucuu fi na rakkisuuf ta'een beeku. Akka ani bakka harkuma isaa keessatti galee nama agarree waan tokko godhachuu hin dandeenye birrii tokko jechuudha. Birrii Itoophiyaa birrii tokko isarraa akkan eeggadhu bakka colonized wanta akkanaa gochuu jechuun harka kee nama galfatanii bahiif galii kee si eeguu gadin baatu olin baatu bakka Israa'eenyaa beektu mana keessatti nama hidhamaa mana keessaa nama gochuu jechuudha. Ani amma kana jechuudha. Sirriitti hojjedha baay'ee YouTube jechuun namoota hin beekneef hojiin qabdu nama jechisiisa malee warreen YouTube hojjetanii sirriitti beeku. Ndaa'u ijoolleen Oromoo YouTube hin fayyadamne haga ammaa jechuudha. YouTube fayyadamaa hin jiran. Warra afaan biraatu sirriitti hojjetaara. Sirriitti itti fayyadama. Garmalee baay'ee ammas hin jiru olii isaantu fayyadamaa. Ani immoo hammuma nama tokko xiqqoo tokko jechuudha. Miindaa nama tokko beektu miindaa nama tokko wayii hojii hojjedheen gala nama jettu wayii kan irraa argadhu. Kun immoo anaaf konfiidansiidha bakka. Anaaf birrii tokko birrii lama wanta xiqqoo mana keessaa hin gaafadhu. Ofii dhima kiyyaaf danda'a jechuudha. Waan gurguddaa yoo ta'een ara. Kana immoo sitti cufu jechuun manatti ol si gashanii balbala sitti cufanii mana keessa si kaa'anii si qallabuu jechuudha. Kana jechuun immoo mana hidhaa jechuudha. Mana hidhaa inni hidhamtaa yakka goote inni hidhamtaa teesseetu nyaata immoo sii kennama. Anas akka kanaatti fudhee jechuudha. Anamma yakka raawwadheera yakkamtuudha. Kanaan mana keessatti na kaa'ee namarraa na kutee miidiyaarraa na kutee faayidaarraa na kutee hidhamtuu na godhee manuma keessa taa'ee bakka. Ijoollee kana guddisa. Na baay'ee tokko natti dhaga'ame jechuudha. Dhiifama sii godheera jechuun dhiifama namaa godhu jechuun nama adabuu jechuudha. Dhiifama namaa godhu jechuun waan namni barbaadu tokko nama harkaa fuudhuudha. Dhiifama sii godheera jechuun waan namni jaallatu tokko nama harkaa butuudha. Amma fakkeenyaaf ani YouTube kana jaalladheen bakka ofii kiyyayyuu fataatti jedhe yeroo baay'ee jechuudha. Waan fayyadamurra waan galiirraa argadhurra waan itti buhaarutu caala yeroo baay'ee nan buhaara jechuudha. Waan nama kolfisiisu baay'eetu jira. Miidiyaa yeroo haasoftullee ofii makeetiif sammuu keef yeroo dubbattu baafattullee sammuu keetiif baay'ee tokko gaariidha jechuudha sitti tola. Baay'ee natti dhaga'ame jechuudha. Kun amma ijaa ba'umsa wayii natti fakkaatan yeroon itti taa'ee yaadu. Nama tole jedhee kee ishii jedhee kee haaloo si ba'u hin jiru waan akkasii wayii natti fakkaata jechuudha. Malee hundumaan nama dhiifama sii godhu natti hin fakkaanne. Kanaaf anamma waan meeqa natti dhaga'ame jechuudha. Mucaakiyyallee xinnoo miti araasii miti waan ani godhu kana hundumaa sammuu ishee keessatti qabachaa jirti. Boriftaan isheen gaafa nama guddaa taatuyyuu kana hundumaa qabattee teesse jechuudha. Ati nama miti naan jechuu dandeessi. Ati haadha miti naan jechuu dandeessi. Ati narra irsa kee filattee naan jetti. Kanaaf anaaf isheen illee garaan keenya baay'ee walii madaa'eera jedhee yaadaan. Anarra isheen nama dooftetti bakka. Maqaa haadhumaayyuu haa ta'u malee. Kun natti dhaga'amuu didee miti barbaayisee baay'ee tokko natti dhaga'ama waan hin argu waan ta'eef dhaloota kanarraa ijoollee tokko waan mudatu dhaloonni akkanaan na guddataa deeman waan qabatanii guddatan waan hin beekuuf natti dhaga'am garuu isaan kun immoo lamadha jedhe. Ijoollee isaan kun lama jedheen ishee tokko kana miidha. Namni illee komantiidhaan baay'ee na tuttuqillee jira. Namni bakka waan tokko waamee ilma namaa kadhachuun maal barbaachise?
ilmooshii miite ilmooshii ariite ilma namaa kadhattiitu namni naan jedheefaa jira yaadaanii garuu baay'inaan immoo baay'ee naa gammadan dhugaa dubbachuu parsantii 97 qulqulluu warra naa gammadedha. So maajoritii vote minority right wanti jedhamu jira caalmaan sagalee jechuudha. Namni tokko nama tokkoonuu moonaan moo'eera. 51 fidee inni sun 49 finnaan moo'eera bakka 51 moo'e. Garuu baay'een keessanii yaadaan murteesse kana fudhattaniitu nas naa gammadaniitu summooti. Bultii kee jabeessi kun waan haaraa miti warri jettanillee baay'ee warra naa gammadan jirtu. Waa'ee YouTube immoo hojii kan biraan qabdu waan ta'eef akkamtu YouTube dhiisisiin jedha warri jettanii naaf falmitan immoo baay'eedha jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf ani ergin biyya Arabaatii galee ijoollee garuu nan gorsa akka isaan hojjetan akka isaan of danda'anii akka isaan jiruu mataa isaanii qabatan nama kamiyyuu nan gorsa. Anillee yeroo kana keessa yeroo barri kun qaroome namni hundumtu intarneetiidhaan hojii hojjetu keessa anaan golatti galeechuu waan biraati. Hojiin intarneetii immoo baay'ee hojii kamiyyuu caalaa baay'ee yeroo ammaa keessa hojii filatamaadha. Hojii filatamaadha jechuudha. Kanaafiyyuu anis haga nama tokko hojii hojjetee galii argatu argachaa dhuman jira. Hojiin qabu miti. Asirriittan hojii qaba. Dhugaa dubbachuudhaaf. Kanaafidha. Yeroo tokko viidiyoo akkana dubbadheera. Karaa samaa irras haa ta'u, karaa lafa keessas haa ta'u hojjedhu garuu galii argadhu jedheera. Waan nama inni akkaawuntii keerra galiin galuudha. Akkaawuntii keerra galiin galuudha hojjette. Hojii hojjette akkaawuntii keerra miindaan sii galuudha yeroo yeroodhaan. Ji'a ji'aan. Jajaan beekamamtira sii galuudha. Yeroo sana ati konfiidensii qabdaa hin kadhattu sittiin dhagahamu harka namaan laaltu haamileen dhabdu waan kamiifillee deebiin dhabdu jechuudha. Amma anaanii akkanatti maradhee mana keessa taa'ee deebii akkan hin dhabu. Deebii akkan hin dhabu. Waan kamiifillee jechuudha garbitti akkan ta'u akka dhiitamee bulu yeroo barbaadu akkas jedhee. Yeroo barbaadu miidiyaa irraa galee jechuudha. Miidiyaa irraa galii tuun taane hojii miidiyaa irraa gale. An hojii miidiyaa hojjedha malee miidiyaan fayyadama miti. Hojii miidiyaan hojjedha baay'ee. Innaa baay'ee tokko mataan kiyya na dhukkubee jira jechuudhaan boo'uu dhiiseen ture garuu baay'ee waa'ee mucaa keenyatti dhagahame naasirra hin sirrata jedheen jechuun bakka hin sirrata jedheen mucaan keeyyuu toomiimaan ofirra lolaastu tobboosu yeroo asii deemtu. Inni iyyuu baay'ee natti dhaga'amee jira jechuudha. Yookaan isheen garaan ishii naaf fayyaa hin taane yookaan inni kunillee sirranne. Amma ani miidiyaa kana hin dhiisu yuutuubii hin dhiisu yuutuubiidhaan miti kan fayyadamu yuutuubii hin dhiisu taanaan innillee ati naa ajajamaan jirtu naa abboomamaan jirtu jedhee deeme achumaanaaf gaafa dhiisteetta ta'ee jara murtee har'a kaastee hin hojjettu ta'e naa bilbilii jedhe beellama naa kenna jechuudha ammas. Kanaaf amma akkam gochuun qabaan. Israanyaa ta'uun qaba. Hidhamtuu mana keessaa ta'uun qaba. Nama humaan hojjenne, nama humaan beekne, nama humaan gaafanne, nama humaan arganne, nama humaa hin bitanne. Kibriitii meeqadhammaan beeku kibriitii bituudhaaf birrii kibriitii naa kenni jechuun qabaani. Waan ta'e waan xiqqaaqqine birrii 10 faan gunne, birrii Itoophiyaa birrii 10 faan gunne kana naa kenni bituu nan bita jedhee eeguun qabaan. Osoo waan meeqa dalaguu beekuu kallattii garaagaraatiin. Amma sanam guddaa ta'e miti ani waggaa meeqa dura waan kana hojjechuu kanaan bare amma erga Itoophiyaa galee waggaa 6 ta'an jiran waggaa 6 ta'an jira baay'ee erga Itoophiyaa dhufe kanammoo waan hojii akkanamoo biyya Arabaattan bare hundaa'u dubartoota Oromoo keessaa hundaa'u kan jalqaba yuutuubiidhaan as baheeyyuu ijoollee biyya Arabaa ta'e jechuudha akkanatti aanaadha baay'ee aanaadha sanuu akkanatti ka viidiyoodhaan of agarsiisee laayifii seenee sodaa tokko malee konfiidensii guutuudhaan waan baay'ee kan haasa'e ijoollee baay'ee nama nagalateef aanaadha baay'ee dhugaa dubbachuudha amma ijoollee hunduu ilaalanii akka eebeluu jaan wal ilaalanii as bahanii akka wanti kun danda'amu shamarri kamuu of danda'u karaa barbaadde miidiyaa hunda fayyadamtee of danda'u galii mataa ishee argachuu akka dandeessu amma dhufan yeroo dhiyoo malee. Ani gatii baay'ee kaffaleera. Arraba baay'ee illee fudhadheera. Akka saalfii akka qaanii akka aadaa cabsuutti illee ilaalameen ture jechuudha. Anyways baay'ee natti dhaga'amee jira jechuun yuutuubii fi gaa'ela kee wal madaalchista kan naan jedhellee jira. Yuutuubii fi gaa'ela wal madaalchisa osoo hin taane akkuma inni hojii hojjetee galu manatti hojii hojjetee galu anillee hojii hojjechaa jira jedheen
maalifuun hojii dhaabaa hojii kana yoon dhaabe kunumatti hir'ata bara hir'ina aji isaanuu bara waan hunduu qaalee kana keessa akkan hin rakkadhu malee kuni ana rakkisu akkuma isiniin jedha ana rakkisuuf yoo ta'e malee waan kun jireenya keenya sirreessu miti waan nagaanuu kennus miti dheeyyaadha meesin maalnaan jetta yaanni keessa nana baay'ee na barbaachisa yeroo kana keessa baqa waan axxaabqiinisa jedhan sana waan muddama lama keessa galee hin jiraachuu baay'ee muddama keessa hin jiraachuu na me maalnaan jettanis yaanni keessa